الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، درسين تينا ثلاثة الأصول، مرتبة مراتب ديني إراه مراتب ديني سدين دبني أصلي لما فاكيستي مراتب ديني إراه martabaa tokko al-islaamu jennee waan inni ta'e fudhanne, akkasumatti martabaa lammataa maraatiba diinii irraa diinii maraatiba sadi qabaa: al-islaamu wal-iimaanu wal-ihsaan. Martabaan tokkoffaa al-islaam arkaana shan qabaa, san dubbannee darsii tare keessatti dabarsine. Martabaan lammaffaa al-iimaanu jennee iimaanillee arkaana jaha qabaa, arkaana jahan iimaanaa san laakkofnee, tokkoffaa an tu'mina billaah وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى ججارة. أن تؤمن بالله ما لكته ربي أمنوا ربي أمس ربي أمس ما لكته آسويني جرا. Malaa'ikaan dhugoomsu, malaa'ikaan maal akka ta'an dhugoomsu, malaa'ikaan maal akka ta'e fudhannee jirra. Wa kutubihi, kitaaba rabbii dhugoomsuudha jenne. Kitaabni rabbii jam'iin isaa kutuba jedhamaa, tokkichi kitaaba jedhamaa. Kitaaba rabbii yoo jennu waan kitaaba rabbiin buuse ergamtoota isaa irratti khalqiidhaa rahmata godhuudhaaf, qaceelluma isaaniitiif akka isaan gayaniif jecha kitaaba kanaan gara milkii duniyaa fi aakhiraatitti kitaaban rabbi buuse. Kitaaban rabbiin buuse akka Tawraat Nabiyallaahi Muusaa irratti ka bu'e, akka Injiil Nabiyallaahi Iisaa irratti ka bu'e, akka Zabuur Nabiyallaahi Daawud irratti ka bu'e, akka Qur'aanaa Nabiyicha alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad irratti buufan. Kitaaba dhugoomsuu jechaan waa afur of keessaa qaba. Akkamitti akka dhugoomsan, dhugoomsuun akkamitti dhugoomsanii. Tokkoffaan al-iimaan dhugoomsuudha bi'anna nuzuulahaa, kitaabni bu'insi kitaabanii min Allaahi haqqaa, Rabbi irraa bu'ee dhugaadhaan Rabbitu isa buuse jecha. Tokkoffaan kan kitaaba dhugoomsuu jechaan kana dhugoomsu Rabbi biraa buufamee jecha. Kana beekuun barbaachisa. Lammaffaa al-iimaanu bimaa calimnaa ismahu minhaa bismihi, kutubban kanarraa, kitaabban kanarraa ka maqaa isaa beeynu maqaa isaa dhugoomsu. Qur'aanni ka Nabi Muhammad irra buufame alayhi salaatu wassalaam Qur'aana jedhama maqaan isaa. Tawraati jedhama ka Nabiyallaahi Muusaa irra buufame maqaan isaa. Injiil jedhama ka Nabiyallaahi Iisaa irra buufame maqaan isaa. Zabuur jedhama ka Nabiyallaahi Daawudiin irra buufame. Ka maqaa isaa hin beeyne akkanumatti buufamee jira, ergamtoota kitaaba kenninee jirraa ka Rabbi jedhee maqaan dhayin akkasumatti itti amanna ka maqaa isaa nuun dubbate. Lama. Sadaffaan kitaaba Rabbii dhugoomsuu jechuun waan argame, waan Qur'aanni kitaabni Rabbii himu dhugoomsu, oduu qiyaamaa, oduu guutuu wahdaaniyyummaa Rabbii, oduu kitaabni Rabbii himu dhugoomsu, akka oduu Qur'aanaa, akka ammallee oduu Tawraatiif Injiilii ka wayta hin jijjiiraminii, ka wayta harki namaa keessa galee hin jijjiirinii, kana dhugoomsu. Arfeessaan dhugoomsuu jecha murtii isa keessaatitti dalagamu kan shaaramin, murtii hin shaaraminitti dalagu, murtii hin shaaramin jaalatu. Murtii Qur'aanaa fudhatu, hikmaa Rabbiin murtii san godheef beeynee beekuu dhabne fudhatu. Kutubni ammaan duraa hundi isii shaaramtu Qur'aanaan. Qur'aanatu shaare. Kana beeku, kana beeynee qabatuudha jecha. Akkasuma Qur'aanni murteessaadha. Hukmii Qur'aanni murteessu odoo nurrallee oolte jaalatu. Qur'aanni yeroo taxawwuraa, jijjiirama yerootiin wal hin gitu hin jedhamu. Waan jijjiirama yeroo, waan yeroon qabu kanaa olitti Qur'aanni amata 1442 Hijraa dura buufame Qur'aanni. Hijraa keessallee ay seenee buufame. Qur'aanni yeroo san buufame jijjiirama ammaa kana odoo jijjiiramni kun hin dhufin, akka jijjiirama kana keessattillee waa takka wanni tokko ceem'aan jirre. Rabbii dalagaa Rabbii hakiimi Rabbiin keenya kulli yeroon dhufee yeroo dhufaa dabraa keessatti wanni inni moofu, wanni inni duubatti murtiin isaa duubatti nama hambisu tokko hin jiru Qur'aana Rabbii keessa. Kana beeku. Warusulihi, arkaana iimaanaa arfeessaa irraa ergamtoota Rabbii dhuga oomsu. Rusula jechaan jam'ii rasuuli, tokkichi rasuula jedhama. Ergamaa jecha, rusula jechaan ergamtoota jecha. Rasuula jechaan bima'anaa mursal, ergamaa jecha. Biyyatti shar'ii akka geessu ka ergan. Rasuula jechaan man uuhiya ilayhi, nama beeksifni itti godhamee, Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, akkasuma rusultoonni martinuu, minal bashari, ilma namaa irraa, bishar'in, diinii shari'aa karaa jannata nama galchu kuni beeksisa itti godhamee, wa umira bitabliigihi, ummatattillee geessutti ka'ee marame. Kanatu rasuula jedhama. Akkanatti hubatuu nu barbaachisa. Kana qalbi qabatuu nu barbaachisa. Rasuulli maali yoo nuun jedhan, nama ergamee shari'aan, nama ergame, nama shari'atti ajajamee, shari'aan beeksisa itti godhamee, namatti illee geessi jechatti ajajamee jechuu kana beekuu qabna. Ilmoo namaa tahee ilma namaati. Waa Rabbii miti, waa ilma Rabbiitii miti, nama. Kana sirritti hubannaa godhuu nu barbaachisa, obboleeyyan kiyya. Namni rasuulli maali yoo jedhanii waa takka deebii hin deebif. Nama Arabaa irraa tahee rasuulli, nabiyyiin maali yoo jedhanii, ka waa takka hin beeyne, ka isaanuu Rabbi jedhu jira. Kanaaf jecha rasuula jechaan ilma namaa, man uuhiya ilayhi min albashar, nama beeksifni itti godhame ilma namaa irraa tahee, shar'iin itti beeksifamee, wa umira bitabliigihi, isa san galmaan gahutti ka ajajameen rasuula jedhanii. Rasuulatti amanuuni waa afur uf keessaa qaba. Innis tokkoffaa, al-iimaanu bi'anna risaalatahum haqqun, dhuga oomsu, ergamni isaanii Rabbi biraayi jecha dhuga oomsuu qabna. Ergamni isaanii Rabbi biraahi, Rabbittu isaan ergee. Namni ergama isaanii dide, namni ergama rasuulticha tokkichaa dide, mara dide jedhama. Faqad kafara biljamii'i, maratti kafare. Akkuma Rabbiinuu kadhabat qawmu Nuuhin ilmursaliin, ormi Nabiyallaahi Nuuhi ergamtoota hunda kijibsiisanii jedha. Nabiyallaahi Nuuhima kijibsiisuun mara kijibsiisan jecha. Tokko, ergamtoota Rabbiititti amanuu jechaan tokkoffaa al-iimaanu bi'anna risaalatahum haqqun. Ergaan isaanii dhugaadha jecha. Lammaffaa, al-iimaanu dhuga oomsu biman alimnaa ismahu minhum bismihi, ka maqaa beeynu, ka Qur'aanni nuu hime, ka hadiisni nuu hime, ka maqaa beeynu maqaa isaatiin dhuga oomsu. Muusaa, Nabiyallaahi Muusaa yoo jedhan, ee nabiyyiin Towraat irratti bu'e ka Banii Israa'iilitti ergame sun maqaan isaa Muusaa jechaa kana dhuga oomsu. Akkasuma ambiyoota Banii Israa'iil, rusultoota Banii Israa'iil irraa Nasaara akka ergame Iisa, Iisa ibnu Maryam maqaan isaa kana dhuga oomsu. Nabi Muhammadin dhuga oomsu kan nutti ergame, akkasuma Nabiyallaahi Ibraahim, akkasuma Nabiyallaahi nabiyyoota Rabbii kan maqaan dhahame. Jarri ulul azmi jedhanii jiran ambiyoota rusultoota keessaa namni shanii. Namni shanan suni ulul azmi ka jedhamu Nabi Muhammadiin takka, Nabiyallaahi Ibraahimiin lama, Nabiyallaahi Muusaa sadihi, Nabiyallaahi Iisaa afuri, Nabiyallaahi Nuuhin shani alayhimu salaatu wassalaam. Jarri shanan kuni ulul azmi min ar-rusuli jedhamti jarri kun. Warroota murannaan isaanii cimaadha. Wal taraa namni ilma namaa tahee wal dabraa ulul azmi min ar-rusul. Akka jara shanan kana maqaa isaanii, akkasuma Nabiyallaahi Huudi, akkasuma Nabiyallaahi Saalihi, akkasuma Nabiyallaahi ambiyoota Rabbii hedduu isaanii maqaa isaaniitiin dhuga oomsu, ka maqaa beeynu. Inni lammaffaan isa kana. Rusultoota Rabbii dhuga oomsuun tokkoffaan maali jenne? Tokkoffaan ergamtoota Rabbii dhuga oomsuun anna risaalatahum haqqun, ergamni isaanii dhugaa Rabbi biraa ta'e, Rabbi biraa dhugaan ergaman jecha. Lammaffaa, ka maqaa beeynu maqaa dhuga oomsu. Sadaffaa, tasdiiqu maa sahha anhum min akhbaarihim, dhuga oomsuu waan isaan irraa argame, oduu isaanii irraa waan isaan himan dhuga oomsu. Arfaffaa, al-amalu bishariicati man ursila ilaynaa minhum, nama nutti ergame shari'aa isaatitti dalagu. Nuti ka nutti ergame ka shari'aa isaatitti dalaynu khaatamuhum, xumura isaanii Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam, khaatamul mursaliin. Kanaaf kana dhuga oomsuu jecha. Wal yawmil aakhir, guyyaa macarrashaa dhuga oomsu, guyyaa boodaa jecha. Wal yawmil aakhir jechaan guyyaa boodaa, guyyaa qiyaamaati. Guyyaa boodaa wanni jedhamee yaamameef guyyaa isa booda guyyaan biraa hin jirre jecha. Guyyaan qiyaamaa, guyyaa isa booda guyyaan biraa hin jirre, guyyaa san dhuga oomsu. Wal yawmil aakhiri jedhanii, guyyaa boodaa jedhanii, guyyaan sun alladhii yub'athu nnaasu fiih, guyyaa namni isa keessa kaafamu, herregaaf jecha, galata galfamuudhaaf jecha. Wal yawmil aakhiri jedhamee yaamame li'annahu laa yawma ba'dahu, isa booda guyyaan biraa hin jiru. Warri jannataa jannata keessatti taha, warri ibiddaa wal iyaazu billaahi ibidda keessatti taha. Hagan isa booda guyyaan biraa hin jiru. Guyyaa aakhiraa, guyyaa maan'aa kanatti amanuun waa sadi uf keessaa qaba. Beeknee itti amanuu qabna sadiin kana. Tokkoffaa, al-iimaanu bil ba'th, hin kaafamnaa dhuga oomsu. Ba'thii jechaan wa huwa ihyaa'ul mawtaa, Rabbiin jiraachisuudha dhumoo namoota asirraa dhume kana. Hiina yunfakhu fi suuri, wayta afuufame, annafkhatu thaaniyatu, nafkaan lammataa wayta afuufame, fayaquumu nnaasu lirabbil aalamiin. Kana beekuu nu barbaachisa. Hufaatan. Ghayru munta'iliin curaat ghayru mustatiriin, waa takka kan hin uffanne, kophee kan uffanne, ka carqii takka ofirraa hin qabne, gurlan kan kittaanamin, akkatti qabrii irraa namni bahuu kana dhuga oomsu kana of keessaa qaba. Guyyaa qiyaamaa dhuga oomsuun tokkoffaa. Al-iimaanu bil-yawmi al-aakhir yatadammanu thalathata umuur. Tokkoffaa, al-iimaanu bil-ba'th, kaafama dhuga oomsu. Lammanni, al-iimaanu bil-hisaabi wal-jazaa, dhuga oomsu hin herregamnaa, galata hin galfamnaa waan dalayne kana irratti. Yuhaasabu al-abdu alaa amalihi wa yujaazaa alayhi, kana dhuga oomsu. Kana Qur'aana Rabbiittu haasaya, hadiisatuu dubbata, kana dhuga oomsu. Sadaffaan, guyyaa qiyaamaa, guyyaa aakhiraa dhuga oomsuu jechaan, al-iimaanu biljannati wannaar, dhuga oomsuudha. Jannanni Rabbii ni jira, ibiddi Rabbii hin jira. Jarri lamaan alma'aalul abadiyyaa, bootaa itti deebi'an ka zalaalam, ka dhumiinsi hin jirre. Hin dhumu jannanni Rabbi, hin dhumu ibiddi Rabbi. Faljannatu daaru na'iim, jannanni ganda qananiiti ka Rabbiin mu'mintoota isaatii qopheesse, warroota amananii waan Rabbiin dirqama isaanitti isaan irratti godhe galmaan gaya, xaa'aa Rabbiitiin ka dhaabbatan. Ibiddi daarul azaab wal billah, ganda cinqaati, ganda ibidda Rabbii, allatii a'addaha Allahu ta'ala lilkaafiriina azzaalimiin, ka Rabbiin kurfeesse kaafirtoota, warroota lubbuu ufii miidhan, warroota amrii Rabbii didan. Alladhiina kafaruu bihi wa'asaw rusulahu isaaniif ta'a. Kana dhuga oomsuudha. وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Jahaffaan arkaana iimaanaa, وبالقدر، qadara Rabbii dhuga oomsu، خيره وشره، حلوه ومره، toltuu isaatiif hamtuu isaa, mi'aa isaatiif hadhaa isaa dhuga oomsu. Qadara jechaan taqdiirullaahi ta'aalaa, likkiinsa Rabbiin likkee wantoota argamu kana hunda odoo inni hin argamin akkanatti argama, hagana tura, hagana akkana ta'a, hagana akkana ta'a, haganatu argama, akkanatti dhabama. Hasba maa sabaqa ilmuhu waqtadatuhu hikmatuhu. Qadara Rabbii, murtii Rabbii dhuga oomsu. Murtii Rabbii dhuga oomsuu waa afur of keessaa qaba. Maraatibul qadari arba'aa ka jedhan. Qadarri kuni Rabbiin kulli shay'i likkee dabarsee jira odoo wanni tokko hin argamin. Qadariyyaa warri jedhamu warra qadarri hin jiruu jedhamu. Munkiriin alqadar. Warra qadara Rabbii, Rabbi homaa asiin dura murteessee wanni dabarse hin jiru warra jedhantu jira. Suni kaafira. Qadarri Rabbii, qadara Rabbiiti amanuu barbaache. Qadarri Rabbi, Rabbiin waa hunda likkee waan argamu, waan argamee tareef, waan duratti argamullee odoo inni hin argin, hin argamin, akkatti itti argamu, akka inni itti argamu Rabbiin kenna likkii itti godhee dabarsee jecha amanu. Har'aa miti, guyyaa keessa wanni guyyaa keessa dalagamu tokko hin jiru. Warri qadaraa na fayya maal jedha? Al-amru unuf jedha. Amriin musta'anafii, ammuma laalee Rabbiin ammuma laaleetuma nama qaba, ammuma laalee nama maaliillee akkana godha, ammuma akkana jedhan. Kuni dubbii hin jirre. Qadara Rabbiititti amanuun arkaana iimaanaa jaheessaa. Tokkoffaa, qadara Rabbiitti amanuun waa afur uf keessaa qaba jenne. Tokkoffaa, bi'anna Allaha ta'aalaa alima kulla shay'in. Cufa waa hundaa odoo hin argamin Rabbiin beekee jira, jumlatan wali qabattillee, wa tafsiilaa adda addaanillee jecha dhugoomsuu nu barbaachisa. Azalan wa abadaa kana dhugoomsuu nu barbaachisa. Dalagaa gabroonni dalagan kan waan isaan dalagan, ebalu waan akkanaa dalagaa, ebalu waan akkanaatiin dhibama, ebalu waan akkanaatiin du'a, ebalu akkana ta'a odoo inni hin argamin. Tokkoffaan maal jenne? Al-iimaanu bi anna Allaha ta'aalaa alima kulla shay'in, alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsiilaa. Kana dhugoomsuun bar maraatibul qadari arba'aa jedhan. Akka arkaanaati. Tokko kana. Lammaffaa, al-iimaanu bi anna Allaha kataba dhaalika fil lawhil mahfuuz. Waan beeke kana Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti galmeessee jira. Galmeessee jira Rabbiin. Rabbiin hin dubbanne, alam ta'lam anna Allaha ya'lamu maa fi samaa'i wal ard inna dhaalika fi kitaabin inna dhaalika ala Allahi yasiir jedhee himee jira Rabbi. Hin beeka Rabbiin waan samaawaataaf dachii keessa jiru, kuni kitaaba keessa jira jedhee jira Rabbiin. Kana dhugoomsuu nu barbaachisa. Sadaffaa, qadaratti amanuun sadaffaa, al-iimaanu bi anna jamii'a al-kaa'inaati laa takuunu illaa bi mashii'atillaah. Wanni argamu hundi hin argamtu fedha Rabbiitiin malee. Fedha Rabbiitiin malee hin argamtu jechaa beeku. Waan dalagaa Rabbiitiin rarra'u ta'uun. Waan dalagaa makhluuqaatitti rarra'u tahuun. Waan Rabbiin mashii'aa isaatiin malee wanni tokko hin ta'u. Arfeessa, qadaratti amanuun bi'anna jamii'a al-kaa'inaati makhluuqaa. Wanni argamu hundi, wanni ta'ii Rabbi, wanni Rabbi taasise hundi makhluuqa jecha, jamii'a al-kaa'inaat. Kana dhugoomsuu nu barbaachisa jecha. Waan kana dhugoomsuun qadara Rabbi dhugoomsu. Khayrihii wa sharrihii jechaan qadarri Rabbiin keenya sharrii hin murteessu, hikmaadhaaf waan tokko murteessa. Wanni sun gabricha irratti yoo argamte gama isarratti argamuutiin hammeenna qabdi malee isatti galuudhaan, galtee isatti galuudhaan hammeenna qabdi malee, Rabbiin keenya isa miidhuudhaaf, isa rakkisuudhaaf waan hammeennaa wahii Rabbi itti murteessu. Qadarri akkana jechaan kun akka amma himame kanatti laa yunaafi an yakuuna lil abdi mashii'a. Gabrichi homaan danda'u, homaan fedhu, filannoon qabu jechaa miti. Dalagaa isaa keessatti dalagaa waa takka hin danda'u jechaa miti. Hin danda'a. Shar'iilleen dandeenyaanuu itti ajaje. Waaqi attillee argaa jirraa, hin filannoo qaba gabrichi. Hin mul'ataadha kun. Shar'itti faman shaa'a ittakhadha ilaa rabbihi ma'aabaa jedhee Rabbiin kunoo dubbateera. Namni fedhe hin taasifata gara Rabbii isaatitti bootaa itti deemu. Fa'atuu harsakum annaa shi'tum jedhee Rabbiin dubbatee jira. Gama shar'iitiin kan gama waaqi'aatiin illee فإن كل إنسان يعلم أن له مشيئة fedhitu isaaf jira jecha, dandeettii qabaa jechaa beeka. Waan tokko fedhu hin dalaga, fedhu hin dhiisa. Kunoo argamaadha kunuu. Al-abdu mukhayyarun wa musayyarun. Ahlus sunnati wal jama'aan akkana jedha. Gabrichi filannoollee qaba, qadara Rabbiitiifillee laaffifama. Murji'aan maal jedhanii? Warroonni al-abdu musayyarun laa mukhayyarun jedhan isaan. Waa takka inni akka baala bubbeen. Bakka feetetti isa buuftuuti waa takka akka waan baala bubbeen deemtuuti. Namni tokko yoo masalan imaaraa gubbaa koree sullama dhiisee darajaa dhiisee achi gubbaa of darbe eefi yoo sullamaan bu'e illee tokkoma jedha. Sullamaan illee inni hin buunee jedha. Dirqamatu qadar dirqamatu isa buusee jedha. Ammallee imaaraa irraa baduu sanillee imaaraa irraa baduuf darajaan bu'uun tokko jedhan jarri. Kuni dubbii miti. Ahlusunnati wal jamaa'aa wasat. Qadariyyaan maal jedhan warri qadara na fayyaan? Dalagaa ufii gabrichumatu uumataa jedhan. Dalagaa ufii gabrichuma uumataa Rabbi keessaa homaan qabuu jedhan. Laala. Murji'aan hoo maal jedhan? Al abdu musayyarun jedhan. Waa takka wanni inni dalagu tokko hin jiru. Waan inni dalagu hundi tokkochi waan takkacha fedhii takka filannoo takka hin qabuu jedhan. Akkuma baala bubbeen bakka feete buuftuuttitti qadarrummaan bichaan isa buusa malee waa takka waan tokko fedhii takka of keessaa godhatee hin danda'u jedhan. Qadariyyaan kunuu akkana jedhan. القدرية الذين قالوا إن العبد مستقل بعمله جدا في الإرادة والقدرة وليس لمشيئة الله. مشيئة ربي تنسوس أوجه. إيه ذا جبرية يا جبرية جبرية أوري أنا ما مرجئة كجلسا معليش جبرية أوري العبد مسير لا مخير وري جدا سني. جري واتك جبرية تجد أم تسن gabrichi homaa majbuurii dalagaa isaa irratti takka iraadaa takka hin qabu jedha. Fedhiin takka fedheeyyuu hin danda'u jedha waa takka. Martabaa tokkoffaa findhee martabaa lammataa sadaffaadhaa martabaa lammaffaa raawwannee martabaa sadaffaa maraatiba diinii sadiin irraa al-islaamu wal iimaanu jennee arkaana islaamaa arkaana iimaanaa dubbannee irraa martabaan sadaffaa al-ihsaan. Ihsaanni ihsaana jechaan diddul isaa'ati faallaa badii faallaa hammeennaati tola jecha toltuu jecha faallaa hammeennaati. Wal jala dabarsanaaf fakkaate. Ewa. Ammallee bira darbina xiqqoo fakkeenya achirratti arkaana kana Ewa, irratti. نعم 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 جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا. والدليل على هذه الأركان الستة جد مؤلف رجان كنا أركان جهان كنا الرتي أركان جهان إيمانا لا كفن الرتي رجان قوله تعالى جت ربي تيج ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Qajeelchi kanaa arkaanni jahan iimaanaa irratti aayatatu kennaa jedha. Aayanni kennu suni leeysa albirra an tuwallu wujuuhakum. Toltuu hin taane isin fuula keessan garagalchuun qibala almashriq. Nasaaraa wal maghribi Yahudaan dhiyatti garagaluun walaakinna albirra. Toltuu jechaan birru man aamana. Toltuu nama Rabbitti amaneeti. Toltuu nama guyyaa aakhiraa dhuga oomseeti. Rabbitti amanuun yatadammanu arba'ata umuuriin jenne. Tokkoffaa al-iimaanu biwujuudillah. Lammaffaa al-iimaanu birubuubiyyatihi. Sadaffaa al-iimaanu bi'uluuhiyyatihi. Arfaffaa Al-iimaanu bi asmaa'ihi wa sifaatihi jennee dabarse. Wal yawmil aakhir, guyyaa boodaa dhuga oomsu, guyyaa isa booda guyyaan hin jirre, guyyaa qiyaamaati. Al-iimaanu bil yawmil aakhir yatadamman thalathata umuur jennee dabarsineera. Tokkoffaa al-iimaanu bil ba'thi jennee, lammaffaa al-iimaanu bil hisaabi wal jazaa'i jennee, herrega hin herregamnaa, galata galfamnaa waan dalayin irratti. Sadaffaa al-iimaanu bil jannati wan naar wal malaa'ika, arkaana jahan laakkayaa jira, lama laakkahe akka tartiiba hadiisaatiin haa dubbatamuu dhabu. Man aamana billaah wal yawmil aakhir lama wal malaa'ikatti sadi, malaa'ikatti amanuu yatadammanu arba'ata umuuri. Tokkoffaa wujuuda isaanii, gabroonni Rabbii malaa'ikaa ka jedhamu makhluuqni hin jiran jechaa dhuga oomsu jenne. Lammaffaa ka maqaa isaa beeynu maqaa isaatiin dhuga oomsu jenne, ka Jibriil wa Miikaa'iil wa Maalik khaazinu naar, ka dalagaa isaanii beeynu dalagoota isaaniitiin dhuga oomsu jenne. Dalagaa Jibriil rasuula beyna Allaahi wa beyna al-anbiyaa, akkasuma Miikaa'il muwakkalun bilqaxrat, roobatti bakka buufamaa jecha, akkasuma Maalik khaazinin naar, akkasuma Israafiil ka afuuffii garrii duniyaa kana akka asirraa dhabamtuu fi akka namni ka'u, malakal mawt, kana hunda dubbannee dabarsineera. Ammallee ka bifa isaa beeynu bifa isaatiin itti amanu, bifa isaa ka akka Jibriil abbaa geblaa 600, abbaa geblaa 600, kuula 600 qabu. Akkasuma wal kitaab, kitaaba Rabbiititti amanu, kitaaba Rabbiitti amanuulleen dubbatamee waa afur of keessaa qaba jennee. Tokkoffaa bu'iinsi isaa Rabbi biraayi jennee, sadaffaa waan inni haasawu dhuga oomsu jennee, lammaffaa, sadaffaa maqaa isaa ka beeynu maqaa isaatiin dhuga oomsu jennee, maqaa isaa. Arfaffaa murtii isaatitti dalaguudha jennee dabarsine. Wannabiyyiin, nabiyyoonni rusultootuma san, rusultootatti amanuun akkasuma afur qaba jennee. Tokkoffaa ergamni isaanii Rabbi biraayi jennee dubbannee jira. Ergamni isaanii Rabbi biraayi. Akkasuma ka maqaa isaanii beeynu maqaa isaaniitiin, ka maqoota isaanii Rabbiin nuu hime yookaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nuu hime maqoota isaaniitiin dhuga oomsuu jennee dabarsinee jirra. Ammallee akkasuma shari'aa isaaniititti, shari'aa nama nutti ergamee sanitti, isaan keessaa nama nutti ergame shar'ii isaatiif isaaniititti dalagu. Tokkoffaa ergamni isaanii Rabbi biraayi jecha, lammaffaa ka maqaa beeynu maqaa, sadaffaa waan isaan nutti himan dhuga oomsuu, arfaffaa shari'aa nama nutti ergameen san itti dalaguu jennee dabarsineerra. ودليل القدر قوله تعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر. شوف واهنداتو أمني جئ ربي لكي لكيني أم otoo inni hin uumamin dura waan akkatti argama, akkatti argama, akkana ta'an uumnee nuun jedhe Rabbiin keenya. Kanaaf inshaa Allah darsiin teenya har'aa asuma irratti dhaabbatti. هذا وصلى الله على محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. Martabaa sadaffaa insha Allah duratti fudhannaa, ammaaf asirra gabaabbanna. Hayyee, jazaakum Allahu khayran, maasha Allah, rabbiin jazaa keessan jannatul firdaus isiniif haa deebi'u. Amiin, nu maraafu insha Allah. Hayyee. Obboleeyyan, namni gaafii qabdan hayyee harka baasanii gaafachuu dandeessanii. Qabdan wanni isin dhibee yoo jiraate. Hayyee, Khadiija. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen sheekaa cufaadha. Eeggadhaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذنا. أنبياء نبي jechuun hiika isaa maali? Rasuula jechuun ergamaa yoo ta'e, nabiyyi jechuun hiika isaa maali? Ee, uf duratti itti dhufnaa yoo Rabbi fedhe. Nabiyyi jechaan nama shari'ama jiru, ka duraan jiru, lafa jiru san isatti dalagi jedhee Rabbiin kenna isa ajaje. Akka hedduun ulamaa dubbatanitti, insaanun uuhiya ilayhi bishar'in walam yu'mar bitabliighihi jedhaniin, shari'aa itti dalagi jedhaniin biyyatti geessitti kan hin eemaraminii jedhan. Nabiyyiin nabiyyii tahee nabiyyii qofatti illeen gabaabbatuun numa jiraa ima jedhanii, laakiin hedduun nabiyyii tahee rasuula kan tahin hin jiruuyyu jedhaa. Ba'diin ulamaa'a maalii fi rasuulli shari'aa asiin duraatitti ergama, nabiyyichillee shari'aa duraa san isuma san biyyatti geessuu, isuma san haara'oomsuu, isuma san biyya itti yaamuu san irra ture. Rasuulli ammoo shari'aa haaraya jechaan ka duraan nabiyyicha duraa san irraa asin dhufin ka ta'e haaraya. Inni beeksisa itti godhamee isa ufiillee itti dalagii biyyattillee geessi jechatti ka'ee marameetu rasuula jedhama. Galatooma ustaazuna, jazakumullah khairan. Barumsa dhiyoo kana baranne keessatti كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قرآن jedhu keessatti ibaaraa isirra keettanii eeyya nurra barraa nurratti galmeeffameera akkuma warroota nurratti galmaa'etti jettaniiti. Soomni keenya ammoo fajrii lammaffaa irraa haga guruubi shamsiitii jedhan. Warra nu duraa akkam yoo xiqqoo beektan taatan asirraa dhiifama. Soomni isaanii akkam ture? Jazaakillahu khairan. Soomni keenyas yeroo duraa martabaa hedduu siqee jira soomni keenya. Yeroo duraatii fi yeroo duraatiif kennallee obboroon hin jiru. Ka ahla kitaabaa obboroon qabu. Jiinillee kanumaa, buliilleen 30-umaa, wanni irraa soomanillee akkuma nu soomannu kana. Ka amma baatiillee baatii 2 godhanii, akkasuma waan irraa soomanillee waan loonii, waan nyaatanii waan dhugan irraa foonii fi waan killee waan ta'e waan akkanaa, aanan waan ta'e waan akkanaa irraa sooman. Taariifa jijjiiranii guyyaa keessa fidan malee buliilleen 30-uma kanaa, soomnillee akkanumaa. Wanni garaagarummaa soomni keenyaa fi ka warra ambiyoota asiin duraa qabu aklatu sahari, iraaban ka'an isaan obboroon hin jiru. Kennallee gama duraa obboroon hin jiru ture, booda deebi'amee obboroon godhame akkasii jecha. Diini ji'uma tokkocha kan ramadaanuma jecha. طيب، galatooma ustaazuna, جزاكم الله خيرا. Wayyaaki wayyaaki. Maashaallah. Gaafii bareedduu gaafatte baash. Gaafii nama hedduufillee gaafii taate gaafiin tuni. Ee, wallahi jazakallah khairan, waan bareeda gaafatte, waan bareeda. Sirriitti nama hedduutu gaafii taate gaafiin tuni. Ayyee, namni biraa gaafii hin qaban fakkaatti. Jazaa keessan جزاكم الله jannata خيرا ربي سيرنا هجالة deemu. خير دنيا آخرة رب ولت سنيا قبو ساعتي Amiin كيسن amiin amiin علمي كيسن فتن جزا جنة رب سنيا ديبو. amiin amiin Duniyatti illee bakka duniyaa bakka kana baaftanii fi bakkee waan dalagdan irraa dhaabbattanii ilmii kana hordoftan jannataan jazaa rabbi isin haa deebi'u. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي teessoo keessan irra jannata isinii. Nayyee. Zamzam ni jirtame? Ni jirti. Ambatee san fudhadhu irra deemini.